Haadha manaa isaa akkatti kabajju ilaalla. የሰው አእምሮ ላይ ጭዌ እያረክ ነው እንዲህ መንሱር። Milkii argitee harmeen kee maashina argatte. ብሔሮች አሉበት። 5% ነው ኦሮሞ። Akkuma biyya keessaa baay'eesittis baay'achuu qabna. Dubartoonni taa'umsa isaanii guddifachuuf jecha qoricha. Dubarri nu moote surree jiinsi gitti mitti goote. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, akkam jirtu? Viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoo itti bohaaraa irraa barannu hanga dhumaatitti na faana tura. Namoonni yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii kanaatti dhuftan subscribe godhuudhaan maatii chaanaalii kanaa ta'a. Like godhaa, akkasumas hiriyoota keessaniif share godhuu hin irraanfatina. Nu gargaara! Nu gargaara! Maaloo! Maal argaa? Addaan baafataa jira. Hin argamoo hin argu jedhee addaan baafataara. Maal argaa ijaan qabu maal bira hin darbinaa? Jalaa kaasuu barbaadee akkas jedhaa jira. Maaloo haa ta'u gabaan gaariidha joo. Gabaan gaariidha. Yeroo ammaa kana namoonni hedduu sobanii akkanatti nama dogoggorsaa jirani. Waan jedhu waan jedhu maaloo na gargaara! Na gargaara! Na gargaara! Na gargaara! Itti siiffataa raaka. Hin argaara. Arara. Nama ijaan hin argine fakkaatee sobeet akkanatti qarshii namoonni nama irraa sassaabatan waan jiranii fi Taaddalee Gammachuu haadha manaa isaa akkatti kabajju ilaalame. Kootu jedhee waame suuraa wajjin ka'aa jira. Namatti tola yoo akkanatti wal kabajja. Wayyoo taatoo kiyya. Ani wajjin seenanuu. Ayidaam. Taasiyyee taasiyyee. Na taastee taasoo kiyya. Taasoo kiyya na taastee na taastee taasiyyee. Qaba qaba. Na gallakkisaanii biraa na godhuudha taasoo kiyya. Gallakkis seeni kadhaqi. Si kadhaqi akka namaa gitaa. Sila namitti hin deebi'uuti. Maal as qaashqaabbatte si dhageenya sin ga'uure. Seeni dhaqi. Seeni kaa dhaqiiti. Seeni. Seeni kaa ashqaabaacee akka giddi qaddam. Seeni dhaqiti. Awwaala wajjin. Baay'itii kadhanna akka namaatitti wajjin boonya. Sareetu. Dhugamaanuu sirriidha. Namoonni tokko tokko ka fakkeessan hin jiru, ka akkanatti nama rakkisan. የእውነት እሱ እኛ አእምሮ ውስጥ የሳለውን ያህል ሀብታም ነው ወይስ የአእምሮ ጭዌ ነው? አንዳንዴ ምን ያጋጥመኛል መሰለ፣ comment ላይ የሆነ ነገር ሳይ very funny የምላት ነገር አለች እና very funny በልልኝ ይህን ሰውዬ። Very funny. ለምን መሰለ እንደዛም ያልኩ የሰው አእምሮ ላይ ጭዌ እያረክ ነው እንዲህ መንሱር። ቅድም ነግሬሃለሁ። መንሱር ሀብታም ነው፣ ድሃ አይደለም። That's it. Ati abbaa qabeenyaati moo abbaa qabeenyaati miti? Ee, ani abbaa qabeenyaati jedhee dubbataa jira. በቃ የግድ አራት አምስት ፎቅ ማቆም አይጠበቅብኝም። እንዳልኩ ነው። ይጠበቅብሃል እንጂ። ይሄንን life መኖር ከቻልክ፣ መብላት መጠጣት ከቻልክ፣ ቤት ካለህ፣ ኢትዮጵያ ውስጥ መኪና ካለህ፣ ለሰው ልጅ መትረፍ ከቻልክ ካንተ በላይ ምንም ሀብታም የለም። ትክክል። ጭንቀት ሳይኖርብህ፣ stress ሳይኖርብህ track ኡ ላይ ካለህ ሀብታም። በነገራችን ላይ እኔ የ IT ሰው ነኝ። Ati qabeenyaan qabdu nu sobaatta jedhaniiti baay'ee yeroo baay'ee irra deddeebi'anii gaafatu gaafii kana. Namoonnis wanti ijaan argeeti yookiin wanti amansiisu jiraachuu qaba. Kanumaaf namoonni hedduu amanuu dadhabee yeroo baay'ee irra deddeebi'ee gaafata. Naan taane jettee yookaan dhabee jettee hogguma takka qofa yaaltee hin deebi'in. Yoo dhugaa waan san barbaadde hoggu 100 itti deddeebi'i dhadha'i. Akkasiin waan barbaaddu argatta. Irra deddeebineeti jechuudha. Irra deddeebinee yaaluu qabna. Dooktor Naafiyaad Geetuu haati manaa isaa kun deettee jirti. Daa'ima isaa hammateera ka. Waa'ee ulfa isheetiin wal qabatee waan hedduutu dubbatamaa ture. Social media kanarratti waan baay'eetu haasa'amaa ture. Dhumarratti garuu Dooktor Naafiyaad Geetuu ilma kana fakkaatu argatee jira. Waaw, namatti tolu. Maal fasiitee hin qabu? Milkiisaan argitee harmeen kee maashina argatte? Milkiisaan argitee harmeen kee? Milkiisaan maqaa daa'imaati. Ilaaltuu gurbaa kaatee. Argitee harmeen kee maashina fakkaattu? Maal inni mee wanti isheen morma irratti godhatteetu sun comment irratti naa barreessaa mee maal jedhama maqaan isaa? ነይ ነይ ነይ። አቤት ጌታ፣ የምታዘዝ? የሚጠጣ ነገር ምን ምን አለ? ዋሊያና አንበሳ አለ። ይቅርታ፣ እኔ መጠጥ ቤት መስሎኝ ነበረ። ፓርክ መሆኑን አላወቅኩም። አንድ example ላንሳ። አየር መንገድ executive የሚባለው management ላይ ያለው አየር መንገድ የሚመራው 74% አማራ፣ 5% ትግራይ፣ 5% ኦሮሞ፣ 16% ደግሞ የተለያዩ ብሔሮች፣ ደቡብና ሌሎች ብሔሮች አሉበት። 5% ነው ኦሮሞ executive ላይ ያለው። Persentiin 16 kibbaa fi naannoowwan hafan kaawwan yoo ta'u, persentiin 74 Amaaraa, persentiin 5 Tigraay, persentiin 5 Oromoo. Fact ኡ ይሄ ነው። የትም ቢሮ ብትገባ፣ ቴሌም ግባ፣ የትም ግባ፣ fact ኡ ይሄ ነው። ለምን ተረኛ ተባለ ታዲያ? ለምን ነው ተረኝነት የሚለው ጉዳይ የጦዘው? ተረኛ ባላ ጊዜ yeroon keessanii wanti hin dubbatamne hin jiru. Waajjira kamiin keessattuyyuu akkuma waan Oromoon qofaan hojjataa ta'eeruu fi iddoo guddaa qabateeruuti jechuudha namoonni hedduu kan haasa'an. Kaampaniin kun kan Oromoo qofatu hin taane kan sabaaf sablammii hundumaa ta'uu qaba. Sirri. Heerri keenya situ dubbannu kanadha kan inni jajjabeessu. Lakkoofsi keenyas mooraa kana keessatti akkuma biyya keessaa baay'ee sittis baay'achuu qabna. Kana gaafachuun yakkas miti, cubbuus miti, siyaasas miti. Kanaaf hojjetaa 16,000 keessaa mooraan kun hojjetaan ilma Oromoo 2,000 hin caalu. This is completely unfair. Kun waan ta'uu hin qabnedha. Kan sabaaf sablammii kamiyyuu ta'uu qaba. Namni kamiyyuu dandeettii isaatiin dorgomee achi keessatti hojjechuu Maalidha boottiin akkana? Oh my God, this shows. Caammaadhaan siin jedhe. Abeet, dur kamisii uffattaa mati maal taate surree akkatti? Jallisaa! Jallisaa. Yaatta. Keessumaa wajjinan jira meer. Eessaa argatte moo sana? Wucciidhaa dhufte mee micayyoo. Wucciidhaa dhufte kan. Baala hojii hiiktati ashqaabbatta ka boorsaa baatte. Keessafan keessummaadhaame. Mootiin hanga keessafanii. Na gargaarettee hanga keessafan. Eessaa dhufte ofii? Wucciidhaa dhufte. Himuu eessaa dhufte? Comes from Emirates. Eessa jettee? Biyya alaatiin dhufe. Biyya alaatii dhufte. Surree chaayinaa ofitti dhabbadhee biyya alaatiin dhufe. Dubarri nu moote surree jiinsi gitti mitti gootee baatu argattee dhaqiyyarraa gazagazadhu. Torbaan kana social media irratti haasa'a guddaa ta'ee namoota hedduu ajaa'ibsiisaa wanti jiru jechuudha. Dubartoonni magaalaa Finfinneetitti አዲስ አበባ ከተማ ዳሌ ለመጨመር በሚል የሚወሰደው ፕሪዲንሶሎን መድኃኒት በርካቶችን ለህመም እየዳረገ መሆኑ ተነገረ። Akkuma dhageessanii magaala Finfinnee keessatti dubartoonni taa'umsa isaanii guddifachuuf jecha qoricha asmii Prednisone jedhamu taa'umsa isaanii guddifachuuf fudhachaa miidhaa guddaa irra geessisaa akka jirudha. Qorichi Prednisone jedhamu kun dhukkuba asmiif ajaja ogeessaan qofa kan kennamu yeroo ta'u, qoricha kana sababa qophaa'ee fi alatti fayyadamuun dhibee sukkaaraa, dhiibbaa dhiigaa, dhukkuba kaansarii, infekshinii fi madaa'uu garaachaaf nama saaxila. Akkasumas humna dhukkuba ofirraa ittisuu yookaan immoo immunity keessan gadi isin jalaa buusa. Viidiyoo kanneenitti akka bohaartanii fi barnoota irraa argattan abdii guddaa qaba. Namoonni hanga ammaatti ilaaltanii maatii hin ta'in maatii ta'a. Akkasumas like godhaa, yaada keessan, yaada qabdan kamiyyuu comment irratti naa barreessa. Ana wajjin viidiyootti aanuun walagarraa hangasitti yeroo gaarii.